Karena lama tak kapten berangkat boleh. Mata tu mana aspora terba. Gara biaya tak sokal cuy ada. Kunis, mana kini kanda aspora. Dagale tak kau dekat sekap sokal le. Hoggal sekap sokal tahu akan dende. Biaya rata terba. Umat kini biaya juruf. Beri semua sini film ni. Ne wadah galura. Absa fal mada. Bekom san. Lecal lor arsip berdaban. Ye ne wadah galun berawa ya. Jauh. Karena so cowok ni jiran ni kami tu keruh dende. Kanaf orang na bawal lagu ni kesa tu kau jijir romo tu baru proses kesa tu itu kau asupan social political transformation dufan lalu fakirnya afan vidi maracun kalau dalam tu kau bejam umusa magalomu tak kau urbanization kau jenuhun umman ni kenyam tu kau magalat digalun siasan teh ni badiyar ram magalat digalun berbahasa tu usa akasmas hamma kita jantah wajar itu jadi udah dapat oromian jaramu opijon jaramu Umna kapsul tahu akan dendau, ubat cundan tersimu bahmi socor. Karena ramil kain yang akan nimar. Kapsul lagi ada dia mu. Kapsul jarumnya sahaja raga jarumnya hawa sahaja dia mu. Ummat biaya kesarat full life cun, mil kain, yeroga bawa kesarat dia tu. Karena raga ne, barak malah mau jah, pura jah. Ini aku di cerrafi, muruki rechar raga se. Wajarin aku kuft, terka wajarin rasu fi kufi sudara, aku kenyuwe curan, mari kita turunai ya data, walde awas orang modit. Polis wajarin kuftewan jertuf, mal hagun, transitional politics, mari cukup. Siasat cemusa kesesi, ni mari cukup, naya ni jauh, balik nanu pada kini kesa kegalukon. Wajarin karalaman kufi suna kedendya, bak kabu suna kedendya, tokopa, kesan harom sabu curan. Internal reform buat curan, kalau lama faham mau phone call tu, kalau nanti baca busun, jejira mula kedendam. Kalau lama kesa umat kenyang akan fayyir. Karena demokrasi itu isu kedendam. Bias kufat itu adalah isu kedendam. Malik yang jenne, mari barang aku orang itu. Rakau ni rosan tu, akhaya datang kanim barbadu. Rakau ni rosan tu, erode rakau ni aku fikir suka menerima kerja sahne. Malik baca busun grafik itu aja tu. Jadi mohon disahsa kenyang. Kum baca rata tu, kum mana rata tu. Karena fali nukam, filan nol tiga baca turre, kesat tu biaya sen kesat, parti, motum mani biaya, parti, government state, tok wan thani, tok aku fikir kan dibu tha, jadi wan sudah nef, kososhak kini, gara internal reform, transition through reform, yoke moch ehumsa, kara reform meeting gudam, kara harum sa meeting gudam, tu nubas menjauhun, itu dia menjadi. Kanan rakaane, wni gune, opidio iane jalan bilisomsu, humnesu, angesu, ya deh jangan dibane. Falma gudda, abar sabudda, ticcha gudda kesat, wajib sanis bakangga undanda. Angko hazon tein, isani his buza, ya mu poromara kanjau dah gud cene itu. Cawumsa, filan nekan. Serna iane diine kebrat ibakabuzurra. Acuma kesa, warra waya kawan, warra taharfa mudan dah, warra waya udan dah, warra sabat timada udan dah, warra thoba udan dah, kanjeng gara kudurat tibasun, daresun, humnesun, gara di jirama kara harunsa tisenne yetu, kana rafaida mita tuja, faida nrargan ne, absor alan, alan oka jen bi ala kofan sontain, dan dirat. Kalau tak kesat, mana nombor roda kesat tiga nama, ture kesanis, tumsa akar gaduvi, sebenarnya wajahnya kesan, kesannya aja, alam fotoisa, gara lafis utak kademu, bukan garis tu. Gavin Oromo kesat tu, ergalama makar sa gara kudurat tiba iboda. Gavin Oromo, fisab borma Oromo, yero durat di serka jamu dan daun, hoggan samudum mafi parti bi yahul cumbu ke patamu. Kulatamu ragam bahamun, absoan tengnya, absoan haram tar, absoan farabiya, farabi gumsatra sudah berte, jamun hafe, gara absoan umat, absoan mautum madit, buka absoan legitimization of the demand, kerja nusun umat muda ni. Kambira, kambira, absoan haram sah ini, jiram haram sah ke, senung ke nyuwani ni umiu kerja utahade, serna IPRDF, serna wiyane sengkesat, bagakun. والشكون والونجلون
walhar chasun waldi guna kau wajuran mora kenya keset hamma tak kusan rabuja mora sani hapisa blapisa akademu luar gar garu khara kana bilacu khara opidio angesu takahu jijira ma kesoti garaj ehumsat senu jenne bulan esun khara undal faida kau zon tehin mudas kabaca kature erra devne lalum barbasa. One need to cook in a painful time, Murtesne, Rojate, Haka, Mogatin evening, Nagafia to the country. We have to sacrifice justice for peaceful transition. Kanayachun, Warogati Demitor, Umata Yadatur, Umata Jesatur, Umata Gane, Alagaya Jurature, Humnesine, Osove, Nakambain, Kuba, Jorkarne, Garakota Kabahangotun, the Kamatrayatu. Umatni, kan miidhama ture kan cabe kan diidhame sun haqa akka argatu gaafachuun ce'umsa karaa nagayaa peaceful transition jenne san nu jalaafu gufachiisa jennee waan sodaanneef osoo nu dhukkubu lamaan keessaa tokko filachuun dirqamate. Ka biraa jigiinsa biyyaa sodaannee itti fufiinsa sirna durii fi karaa isaa jechuudha. Sirna IPR deef yoo kan diinu taate yoo kan fonkolfinu taate sirni Itoophiyaa akka biyyaatti waan diigamuuf yoo diigame immoo Oromo Oromiyaa irratti waan diigamuuf nu fudhatee kufaa kophaasaa osoo hin ta'in nu fudhatee kufaa yaada jawarraa kan ka'e osoo beeynu sirna nu nyaachaa ture san itti fufsiisuun gatii nuti kafaluudhaaf jedhame keessaa isa tokko ture jechuudha. Kan biraa ce'umsa kana keessatti egaa ce'umsatti seenne booda gochaan erga ce'umsatti seenne warri wayyaanee dansa taate obboleeyyiin keenya gara taayitaatti dhufan keessaa gochaan wanti jijjiirame toltuu fi hamtuu qaba jechuudha. Toltuu keessaa dirreen siyaasaa bal'achuu kana jechuun hidhamtoonni siyaasaa bahuun jaarmeen siyaasaa galuun miidiyaaleen walaba ta'uun wantoota toltuu agarre keessaa kana qofa miti. Hamileen Oromoo wayyaa'u waggaa shantama booda taariin teenya lafa hin banne dhiirri ijoollee keenya lafa hin banne lafeen cabe lafa hin banne jechuudhaan uummanni keenya injifanne we are victorious yaani jiru sun nama keenya keessa akka seenu qalbiin nama keenyaa yeroo fillee akka taatu akka boqotu dandeessifnee jirra jechuudha. Kan biraa masaraa Minilik kan summiin ittiin faca'aa ture kan biyya keenya ittiin qoqqoodaa turan ittiin saamaa turan ittiin gurgurachaa turan kan nama keenya keessatti kolaasaa turan guyyaa tokkoofillee ta'u diina keessa ariine ilmaan Oromoo keessa galchuu danda'uun bu'aa tooftaa gooneessanii kun immoo uummata keenyaaf qalbii isaa wayyeessee ture. Garuu akkuma bu'aa irraa arganne hanqinnoonni takka mudaalee gurguddaanis tooftaa kanarra akka ture amanuun barbaachisaadha jechuudha. Kana hanqinoota nu mudatan keessaa tokko dirreen siyaasaa bal'atus dirree siyaasaa bal'ate san masakuuf seeraa fi sararri tolfamuutu dhabe jechuudha. Hidhamtoonni ni bayanii garuu namni isaan qubachiise hin turre gara isaan deeman namni bu'aa ittiin galan illee qabaachaa hin turre jechuudha ijoollee. Hidhamtoonni siyaasaa mana hidhaa dhiban hedduun ijoolleen irra bosona jirtu warra mana hidhaa keessatti hedduu dararamaa ture jechuudha. Hidhamtoota gallakkifne erga gallakkifne booda akkamitti qubachiifna kan jedhu seeraaf sararri hin kaayamu. Hayyootaaf hoggansi siyaasaa biyya alaati irraa galee jira. Haa ta'u garuu hayyootaaf hoggansi siyaasaa kana wajjin waliin ta'anii waliin mari'atanii ilaam ilaamedhaan daandii ce'umsaa karoora ce'umsaa tarsiimoo ce'umsaa lafa kaa'u dhabuun afaan fajjii booda irra dhalateef karaa nuubanee jira jechuudha. Keessattuu immoo akka Oromoottis ta'e akka Itoophiyaatti hayyuun biyya hoggansi siyaasaa waliin gattaa'ee fuulduree waloo waliin mari'atee kaayuurra mariif walubannaa walootirra dantaa dhuunfaatii fi ilaalcha dhuunfaa aangessu dhaadheessutti deemuun rakkoo irra keessa seenne. Kanaaf akka nu saaxilee hubachuun barbaachisaadha. Ce'umsa oggaa jennu keessattuu ce'umsi sirna abbaa irree irraa gara dimokiraasiitti godhamu keessattuu immoo kan qawwee malee dhufu kuni bakka kan ga'u warri jijjiirama barbaadaniif jijjiirama sanii qabsaan keessanis alaanis bitaaniif mirgaanis warri jiran sun caayaa tokko jalatti deebi'anii humna yoo kan ta'an taate kohesivnes uumuu yoo kan danda'an taate change agents warri jennu sun gara tokkotti dhufuu yoo kan danda'an taate qofadha kan jijjiirama san
gaza gahadan humna gahadan cini samudanda kon ingbolam ni humna jijira ma barbaadu kan oromo ka wagaayin kan biraatu walitti qabuun hanqate adda facaatu godame dhugaayoo ka dubbannu taate jijjiira ma kana milkeessuudhaaf oromoon tokko ta'uu qofa osoo hin taanne biyya san keessatti warri jijjiira ma barbaadu They attempted to push the transition through a clique of few individuals. Kun dongora isani kofamiti. Dongora hoggansi asigal, jarmayon asigalan, walo dantani, motumma ratri bagodura, tokko tokko nchira charo dafu desu nisani, sagalen sari akkafachau, warri hoggansi jijiramate etaes, ege tokko tokko mbitanne, jumla damali tarra sadarka jyotte akka gorangore etu. Kambira, wanita umum sekarang rakok ya segala cetok ko, himat oromo nara itu berapa makuk ini. Ugoda shantamaf, wana himat itu rejir. Biar kena keset, akka sabat kan cukup ramne, akka sabat kan kapsovnu, akka sabat kan beli som. Yada jauh kena rara, bau dan nugusan ni kalau seumur tak ingin fitah turan, farfamu, lugan oromo, lafi fame salpi fame mulacun. Mora Oromo keesat wal durada banna afan fajji umeechu kamera nasda balate aktivistoon bi ala kana rasa gale ummata taane deema turre fafacha u durade ilaacha qofano zon tay garin modummati mattanu garin akkamale falla modumma taw garin dise hoji sat debiun ibbas la woru dan deyusan akkala fiseti caumsa kana bakka anga urat qoda aktivistoon sala tabachu kaban Bayar kapise, amanum berbaca. Kamirati di gudan, kesat tuari motumba dekertan, wari boru motumba tak over ban, wani amanukam, erona ban haka, kai ti madai, kai ti dua, kai ti luke, kai ti rame frakade, jijira makan kesat ti, hirmacun havet, mogat ibamun havet, hidat ti buramu tu fejju. Abban haka, abban umna. Wari amak kudan, mana hidup keset, kencer rabuk eh, kanji jiran tu mal akkatat, ini guys ada tinggi dar rata beres, namni shani yu modumma kan keset, jiran kan keset, hirmat yo jenne, off kijib nye, kuni, haga durati, off selar, ega sinita teh off fadda, angkang kap saya beli summa afmale, kabaja umma takana afmale, mataki yati fi miti je, ergalale lale. Dubbing kerana raga mai, inan bosan hati kalle, inan naga furate kerana hati gadi bahaya jatuh. Karena ubat cumbar baca, buan kana, buan wal meriah cura bu, buan tokodok konfigu, buan ciri cara wal bitu wal guru cuku wal guru yalu, buan himat orang motor ramaku, buan aktivis tuan dikenyi adan harcau, afan fajji confusion gudda ummat kenyi kesatii. Ume, orang itu anggora jiran mau injiru, beli somne mau himbeli somne. Ilmana baga dadi mau ilmana baga dadi, gafin tu fikun kena raka itu. Afan fajji kesa sini itu. Karena afan fajjin wal shakin orman tu fatamun of dagatun kunhundi. Abso wagota afrin wagota afurtama shantamasan akait ovnera of dagatun. Karora la fakaya cuda bun, rakono tu mekate amanun berwajah. Hamtun bira, esagenye ne galalle, hamtun mal. Ammar esagenye, wangenye kena kesa, hamtun mal yenne wali merecu berwajah. Cehum siro ammatit, afam fajifi gaga ama hama kesi. Namni kana manne, nama ho macaruge macai kof. Kara amanun berbaca. Ero amatit, cehum si kara ramaku ko khusun tahin, shofir tichis, tasafarinis, afan fajji gudda kesejirai tu. Confusion, national confusion. Akadio pati sa koromotis, national confusion. Confusion ni kana tu,
insecurity soda shakki abdi kutanna fidudan walit insi bifadad da kina garugun kanarra handu feyetu amattan hongan sarajiru halan gadi weje confidence on leadership hongan sitok karora la fabase karora sambakanga udaf amanta ummata barba deggar sa ummata barba yero ammatit biyala ko hatti midi biya kesatis hoggan sitoko kana hojjanne hojare setti kol fadam mali ki hojjade nagar sib inki jiwa male kabata kabata ay nagar sib wali ni maryan yero itu amanan zal fadam hoggawol gayi tenye facebook ro daundi foto foto mo hojji jira sinjar kana serious crisis case de akka ogansat confidence on leadership sadarka baye gadibua sadarka kumala mafi saddet boda irrejuru rejir ni adattani kumala maf saddet kokodama boda amantan confidence ummani ken ogansar raqabu sadarka baye baye kufar kange ummata karen kenyerati of shakki collapse of collective self esteem ume akature sadarka zen raqagenye ubachun amanun barbay sarayecho ogans rakkon afan fajji umamukun amantan ogan sarat dabamukun hoggans adda fajee fi gukun tuffi fi dulli haman oromo ratti probably takkamulatembe bifaqinda wadan goda majiratu kunimmo wani najaibu gaba oromo faras jennes gaba zaman worra baos gaba worra zona haile fi datis mormin takkamotum marran urat godama ture takkamormi turat godama ture arra gamala chudu dulin urat godama jira modum maoromo tiyenna bulji soromo tiyenna kan hal kali guya maqa oromo balle sudan dula jiru media modumma hunda chala yitu kun media modumma asan sirna modumma sirni modumma no diwayane rabili sababne sun farra oromo farra sirna federalism deje media ethiopia rayo kallal tantate bulchinsa modumma federala kami yo kaddai tantate ilalcha gocha tarkamti farra mirga sabaf sabla mota tit goda majrai kami bannere dube debine lalu how did we end up in there kana yo fu ingavati honest bifatel bifa a wal amanun bifa waki fa kesun injire yo ina manin gara fuldura demun bayra kisa tawara ongorota armanuli terresetin yero arrat walit gafe garre pannan haman humnota fi sabote jiddut biye keset umamejir kunimmo gaga malubbu fi midda kabenya fitusa media ra kanagartanta kabira kahimu nama salfachisu khayadachu hu nama salfachisu wala kadebeitu hida fajjechan ummata kenyerati bif harayan deemaje makalawi beitumi makalawi china makalawi turam chufamte museum itane chinatti man hira to gojiram mana to kesa namadi basadif sagaltamaje amantani amanu battani namni dibasadi torbata moromod achi kesa be urban tokko yaya filler gna fakka siboje siaral le man hira haro modu patat namni kenya katollai tidam kakabale fi gabaran hitu turabilbe federal ratille arralle namni kenya dag gaba bawongale je kumso umamen nawa bayeda hundi gallekame oromo ko fatwa hundi gallekame kana hubachun nama salfachi sayetu hidan oromia gutu bifaharen kale sabaw jame tilatafama arashane yere tilatafama amma mo jawar jene tilatafu yele ni jira bifa khana namni akkamaletti hidama demun modum barat ko akabu fiti bua afan fajji dongora tarsimo ademsa kan marara gudina mismanagement of transition deusan sun kan ume akate wala man si sun barbay sa danat rakata kibablet oromia dit bifarama qane sun dubbachu daf namalibu wal warans oromo jiddutti motumma oromo tif rebelolama oromo jiddutti godamun wallagga fi gujin qotate galu nanne nyechu
Yoti kati. Nama ibashani oli tu dua. Erguman wang gua kawan. Kanaf, balan, haman, sabah, donggolan, jauh sakanan, umma Musa, bashak badani, dubbatani, wala mansisun, barbaci sada. Hoi adatan gafan biyat tigali, siasan Oromo, ammarra, siasa didda, resistance politics rabate, gara siasa bulcisa, governance politics iti cehu kabdi. Mata kenyas, kan didda fkan kapsodra, gara biya bulcudit, Gara misomatit cehu kabna jenne bayitar bayu wan kees dewe aman si sulle yale bahariat na rafdo bi dum manale me afge chot kabi en fre arratti akan hawa ret akkasila cehum si kun demu malet harat oromo yero tihira bauntur kapso ida noti chakata uri si yero tihira baulentur Yero itu kerajaan tu hulen tur. Yero filan nurab itu koppa. Yero gal mak esen tiul mariat. Yero midan akka jaywa berana. Kama negara nu agur umale oromia kes midan akka jaywa jir. Yero midan kana. Nyata rasilawan afuf. Agro processing kes sene. Di negeri Kenya itu esuret hulle fakta udan daura kabatulaju. Sunafetar. Bunni, buji bolak kerra bun duvan jir. Working nan no kan raruhu persani shani gadi boye jiru be faharen diddan keron har kasawde jafte kapsot sene jiraichu kana siyasa Oromo gara siyasa bulchisa chet yenne oswalde ta jiru gara siyasa diddan ditti kumara ma kure shani ditti sadarka devi ditti jiraichu abdin jiramo rabbi chito me kensabratu kasin kana Aku marak kau bayi anjur tu, abdi ni sama tu kau kejur tu, tu tu kau berbahaya. Donggora umma mevi, gaga ma umma merra, kaya, yero arra, namu nasu budha kesejir. Baru dengan dia bi kau keluar asa same dandi. Cium si kau kara rama kau dandi. Abai rati deh mu dandi, yero jenet, bohus, naga anda meram na ori jauh amanjur. Arra namu. Oromonis, ummanis ogansis, allah fifiris, nasuf soda gudda kees sejirai tu. Harra namni, to kolam itu temale, kaki jib adi kiji ubai tikka, kawal sob ubai sob ubai tikka rechu. Luga wale basari tu bacuraf, hirin umamajir. Incentive, fear is an incentive by itself. Incentive in garin umamajir rechu. Karena raka udan. Oromo jidut, walin marin, walin dubacun, egalijra. Akasumas fakenya gadis ogan Oromo, marijia shani boda, jaja boda, daba mejra. Kana wal kabate, gamtan daba belis asa Oromo amara daba tejra. Warit grais bifasarin daba tejra ni jechu. Aboti amanti jidut, aboti kabenya jidut, jar solibi ya jidut. Batacu dan marin goda majrukun. Yosa an mujala ab dabar te adu nuti di te nalati ab di tikotoko kan nuke nutau nati mulisa. Kan egan je ganti sokan Oromo dabne jaja mari kuda rechala telilit kan gone. Ogan oni jar me ota hunda mari kuda babala wanda chief sami Oromo jitu jur hunda rat mari gone jar rejer rajul. Kan kesa Jangan allah kanjam kan kapti kuda shankabu, kadimota oromon walitikab, dan tasaba national interesti oromoda jamurat, walfalma era boda, bulali headu boda, warre cerita merate. Witne gede witne sun parti le hunda ti deme, parti le hundi irati merate. Ni dewi sani, walinimmo parti undarra nami kurang kurang walitibay irati merate. Karagasi se. Ejen novel TV, sahunnya timbul mata tak kau korak kondak tiamu malah tahu sani ada tani. Wagan si pun durata ota dah beli shani, gorsi tota fi halam jis tota fasilitar sufkesa kawa. Wagan si partile hunda, kan parti biya bulcu dah balate, undung tu durata onni kesatii irma cajrani, akhirni sah caya mari tak kau forumi, marine
jalatti ittiin bilchaattee ejjennoo walootiin ittiin deemamu akka ta'utti kan jaarame akeeka gurguddaa lama qaba yeroo ammaatti. Akeeka gurguddaa lama qaba. Tokkoffaan nagaya Oromoo jidduutti fi Oromoo ofollaa jidduutti. Ajandaan guddaan fudhannee irratti mari'annee hojiin manaa kenname obbo Daawudittis Dr. Abiyyittis akkasumas isaan jalatti warra jirutti assaayimantiin kenname yeroo gabaabaa keessatti xumuramuu qaba jedhamee kan irratti walii galamee irratti walii kakatame dhimma lixa Oromiyaatii fi kibba Oromiyaati. Nagayaan wal qabatee kophaan bulla ollaa wajjin bulla ollaa seenaadhaan bifa adda addaatiin walitti muftoo qabnu walitti qurrama qabnu jira. Kana keessaa tokko saba Amaaraati. Jaarmiyoota isaanii wajjin waliin mari'achuudha. Dhaaba tokko tokkoon osoo hin ta'in kana sirriitti qalbifadha. Dhaaba tokko tokkoon osoo hin ta'in shirichaaroon osoo hin ta'in akka jumlaatti Oromoon akka Oromootitti Amaarri akka Amaaraatitti kan durii kanarraaf kan boruu irratti akka waliin mari'atuuf akkasumas saboota biraa wajjin kan Somaalee wajjin dursinee finnee jirra probably kan warra Tigreetis kan dabalatu mariin amma booda Oromoon ollaa isaa wajjin akka Oromootti malee akka gosaatti akka paartiitti akka hoogganaatti akka murnaatti gonkumaa ta'uu hin qabu kan jedhu irratti mari'atamee lafa kaanee jiraachuu. Haaluma kanaan walgahiin duraa kan garee lamaanii haala ammaa kana qabbaneessuudhaaf guyyaa kaleessaa godhamee jira. Yeroo gabaabaattis walitti deebi'anii marii kan godhan ta'a. Ajandaan lammataa nagayatti aansee kan filannooti. Filannoon godhamuuf deema. Filannoon godhamu kun hiree uummata keenyaatiin biyya saniif takka achi nu tarkaanfachiisa takka nu dhedhemsa. Kanarraa kan ka'e filannoon Oromiyaa keessatti yeroo duraatiif godhamu kun yeroo duraatiif kan kijibaa osoo hin ta'in kan dhugaa akka ta'u kan nagayaan godhamu akka ta'u kan bilisa ta'ee hundi itti dorgome uummannis bilisaan yeroo duraatiif qubaan nama isa bulchu itti filatu akka ta'uuf mariin bal'aan irratti godhamee tarsiimoonis kaayamaa jira. Akeekni isaa akkuma reefu jeetti dhimma filannoo irratti mariin godhamaa jiru tokkoffaa filannoon kun kan nagayaaf kan bilisaa akka ta'u kan kijibaa kan dharaaf kan wal fixiinsaa akka hin taaneef mariin godhamaa jira. Kan lammaffaa kan injifannoo waloo fidu akka Oromootti bakka amma geenye kanarraa akka hin deebine Oromiyaa keessattis sadarkaa federaalattis Oromoon sagalee tokkoon akka ol ba'uuf wal hubannaaf tarsiimoo waloo baasu irratti hojiin hojjetamee wixineen dhiyaatee gabbachaa jiraa jechuudha. Haga ammatti gaaddisni kun walgahii 4 godhatee jira. Rakkoo nageenyaa lixaa fi kibba Oromiyaa furuuf hojii eegalamee irratti deemamaa jira. Dhimma filannoo irratti waliigaltee bu'uuraa irra gahamee jira. Waliigaltee bu'uuraa hedduu isaa ibsuun namaaf hin barbaachisaa hin taane akkamitti Oromiyaa keessatti filannoon ifaa bilisa ta'e kan namu keessaa bu'aa argatu kan namu keessaan dhiibamne akkamitti godhama kan jedhu marii godhamee jira. Bu'aan isaa immoo amma argaa jirta nama tokko tokko. Hidhamtoota hiikuuf dhaabbilee fi waajjira dhaabbileen siyaasaa waajjira isaanii akka batanataniif walii galteen godhamee jira. Hidhamtoonni keessattuu bebbeekamoo ta'an guyyoota muraasa kana keessatti hin bayan jenneet kan abdannu san qofaa miti tokkichi akka nafnetti namni sababa tarkaanfii siyaasaa ilaalcha siyaasaatiin hidhame kamiyyuu akka bahu irratti waliigaltee godhame. Kun immoo walamantaa mootummaatii fi keessattuu adda bilisummaa Oromootiin walqabatu waan ta'eef hoogganoonni lamaan akka waliin mari'atan akkasumas warri achi jirrullee yaada akka itti kennan godhame gara hojiitti seenamee jira. Kabiraa wanni dhumarratti isin hin jedhu abdiin xiqqoo hin qabdi jechuu gaaddisa irratti. Abdiin jira lafa hin qabanne garuu lafa hin qabanne lafa qabatee eetti boofaa isin ceese yoon jedhe kijiba. Akka yaadatti akka wixineetti akka bu'uraatti waan saba kanaaf fayyaduu danda'u waan gaagama hanqisuu danda'u bishaan kan jigeen bo'anii tamaafti ol qabaniimi waan baay'een bo'ee reefu kan jige kaafte garuu gaaddisa kana jalatti ol qabuudhaaf tattaafataa jirraa jechuudha. Kanaan wal qabatee waa'ee filannoo 2020ti. Filannoon nagayaa fi bilisaa yoo kan godhamuu danda'amu taate. Filannoon nagayaa fi bilisaa yoo kan godhamuu danda'u taate ceehumsa kana milkeessuudhaaf shoora guddaa qabaachuu danda'a.
filannoon godhame yoo nagaa hin qabaatin filannoo duratti jeequmsi yoo jiraate filannoo boodatti jeequmsi yoo jiraate wal dorgommii irratti jeequmsi yoo jiraate pre-election violence kan jennuun filannoo booda jeequmsi yoo jiraate post-election violence kan jennuun keessattuu bu'aa isaa irratti walii galuun dadhabame jeequmsi yoo yeroo taate biyyattii sun irraan haftu kana namuu beekuu danda'uu dhaqama namu filannoon itti aanu kun akka amma yaadamu kanatti godhame namni walii galee nagayaan filannoo kana yoo gaggeesse rinasansa ta'a biyya saniif wal hanna jennaan garuu wal qabatanii baduu dhufa jechuudha maaliif jeequmsii fi hanni jiraannan biyya diiguu danda'a keessattuu warri mootummaa deeggartan waan tokko badda biyya san keessatti keessattuu oromiyaa keessatti filannoo dhiisii marfee hatuun hin danda'amu yeroo ammaatitti baay'ee ulfaata. Ummanni akka waan ija dhibba tokko qaama irraa qabuutti ilaalaa jira. Nanaata jennaan rakkoo guddaa keessa seena jechuudha. Filannoo hatuun hin danda'amu. Filannoo hatuudhaaf tokkoffaa dammaqinsi uummataa samii ga'ee jira. Lammaffaa humni mootummaa filannoo hatuun waa lama barbaachisa. Takkoffaa ganzaba leeccalloo ittiin nama sossobanii nama ittiin bitan barbaachisa. Lammaffaa immoo humna warra ganzaba didan kabalaan shimalaan garagalchan barbaachisa. Arra caasaan mootummaa jabina qabu ka filannoo hatuudha fayyamu hin jiru. Kan nan haata jee ofiifuu hatamuu danda'a. Kan nan haata jee harka isaa dhabuu danda'a jechuudha. Kanaafi hin kolfina. Warri hatu sun harka qabamu qofa osoo hin ta'in wal qabannee baduu dandeenya jechuudha. Kanaaf filannoon itti aanu ka ifaa ka walabaa fi kan nagayaa godhu irratti hojiin guddaan hojjetamuu qaba. Gaaddisa kana jalatti hojjetamaa jira. Isinillee hojjechuu danda'u irra qabda. Filannoon nagaa fi bilisa akka godhamu yookaan barbaadamu taate wal hubannaa fi wal amantaan dhaabbilee mormitootaa fi kan biyya bulchuu gidduutti baay'ee barbaachisaadha. Ce'umsa keessa waa lamatu uumama. Warri biyya bulchu tokkoffaa sireen itti ho'itee waan jirtuuf irraa ka'uun barbaadu. Rakkoon san qofaa miti. Waggaa 27 hidhaa waan tureef ajjeesaa waan tureef. Jarri kun barcuma irraa na buusanii nan dhiisanii dhidhiitanii mana hidhan na darbanii jee shakka. Waan shakkuu fi itti goggoga siretti takkaa barcuma sanitti. Warri mormitoota ammoo waggaa 27 qorri keessan ture hidhaa keessan ture har'a naan malti hiixadhee barcuma irraa yoo naafe nan dhiisu waan jedhuuf wal sodaa ansarteeniti hiiruumaa jechuudha. Kanaaf hojiin guddaan hojjetamuu qabu. Paartii biyya bulchuu fi paartii mormitootaa gidduutti wal amantaa gochuun sana keessaa foormulaa hojjechuu barbaachisa. Kan hojjechaa jirru kana maali kun? Filannoon kun tokko absolute winner absolute loser kan jennu akka dhumu. Filannoo kana keessaa namu itti baasaa keessaa haa xiqqattu haa guddattu xiqqoo akka qoshorachuu danda'u. Lammaffaa filannoo booda kan moo'e shimalaan. Kan nama ari'u akka hin taane kan mo'ame kan ari'amu akka hin taane wal amansiisuu fi wal hubachuun barbaachisaa akka ta'e jala muruun barbaada. Yaanni amma qabnu yaanni ansabattis jarattis nu hundu waliin dhiyeessaa jirru maali? Oromiyaa keessatti paartileen jiran dorgommii bilisaa erga godhanii booda tana naa qabadhaa nama hundatti hima barbaachisaadha. Wargahii bilisaa godhanii dorgommii bilisaa godhanii. Filannoo erga godhanii booda akka heeratitti abbaan 51 argate mootummaa ijaara. Sun garuu rakkoo qaba jechuudha ce'umsa keessatti. Haala qabatamaa nu keessa jirrurraa. Haala qabatamaa siyaasaan ce'umsa qabdurraa kan ka'e kan ta'uu qabu mootummaan gara fuulduraa ijaaramu kan yeroo hunda Profeesar Mararaan jedhu National Unity Government. Mootummaa namuu keessaa qooda qabu. Akka ta'u ammumarraa wal amansiisuunii fi lafa kaa'uun barbaachisaadha. Walii galaatis akka jiranitti kan hubachaa jiru jechuudha. Lammaffaa sadarkaa federaalaatitti Oromiyaa keessatti abbaan barcuma 55 argate hundi isaa federaala yoo dhaqu Oromoo ta'ee dhaquu danda'uudha qaba jechuudha. Kun barbaachisaa. Imaammata wal fakkaata kaadhimamaa wal fakkaata asitti mana ofii keessatti. Gatii walirraa buusee bitee wal gurguree waan fedhes godhe sadarkaa hamba duree yoo dhaqu garuu ejjennoo takkaan
karimama tokkon gara fulduratti bahuun barbaachisaadha. Ta'uu baannan cherecharoon gurguramna jechuudha achitti. Cherecharoo warri gurguramuu barbaadan jirtu. Kun milkaa'u wanni nama jedhu kun. Filannoon ifaa bilisaa milkaa'uudhaaf. Nageenyi waaraa dhufuudhaaf. Rabshaan jeequmsi lolli lixaa fi kibba jiru kun akka dhaabbachuudhaaf. Wantoonni barbaachisan mootummaan amala wayyaan irraa barate kan nama ajjeesu walitti guuranii hidhuu mana murtiin alatti doorsisu dhaabuu danda'uudha qaba jechuudha. Akkasumas aggaammi tuttuqqaa miidhaa Oromoo bifa adda addaatiin gahu keessattuu dachiisaa jidduutti irra gahu kana dhaabsisu yoo kan hin dandeenye taate walii galteen dur asii yoo gulunfane asiin hiikamaa deemti jechuudha. Kanaaf mootummaarraa waan guddaatu eegama. Mormitoonnis kuma gartanarraa adda bilisummaa Oromoo galmaa'ee jira. Paartiin biyyoolessa Oromoo yeroo gabaabaatti galmaa'a. Erga heeraaf seera biyyaatiin karaa nagayaatiin naamusaan qabsoofne jedhanii filatanii karaa biraa ija raasuun hin barbaachisu jechuudha. Qalbii lama hiruun hin barbaachisu jechuudha. Heeraaf seera eeganii naamusa eeganii heera san keessatti heera tarroofamte san keessatti dorgomuun of ijaaruun of qopheessuun barbaachisaadha. Sarara ce'anii mootummaaf sababa yoo kennan taate ammallee deebine waan guduun fide san hiikutti seennaa jechuudha. Gaaddisa jalatti walii galtee fakkeessaa osoo hin taane wal amantaa gadii fagoo uumuudha barbaachisa. Yeroo fudhata namoonni hedduun kun warra wal madeessaa ture waan hedduu nama gammachiisu keessaa yeroo ji'a hojjataa turre kana keessatti abbootiin keenya gameeyyiin qabsoo keessa turan katiqqoo walitti qorrifataa turan ka walitti gaarreeffataa turan hedduun siyaaraa walirraa fuudhanii aarsuu eegalanii turan jechuudha. Arra inni waan waddaan baasuu hin dandeettu jechuudha. Cinatti nu dhiibanii maqoo bahanii haasa'an. Kanaaf namni keenya walitti dhiyaachuu eegalee jira. Hoggansi keenya walitti dhiyaachuu eegalee jira. Amma immoo warra mormitoota qabsaa'ota duriitii fi warra mootummaa wajjin walitti dhiyeessuudhaaf wal amantaan dhugaa wal amantaan Oromummaa irratti hundooftee akka dhuftuuf baay'ee irratti hojjechuudha. Maaliif wal amantaan jiraachuu baannan hiriyaa waliin amanne malkaa ceetu hundatti wal kakachiifti. Kakattee achi ceenan immoo hundi. Kanaaf wal amantaan wanni gaarantii ta'e qophaa'u irratti hojjechuu barbaachisa. Walabummaa paartii ofii eegaa. Walabummaa independence paartii ofii eegaa dantaa sabaa dursuun barbaachisaadha. Kana maaliif hin jira? Paartii dhaabaa qabatanii maqaa paartiitiin dhaabatanii mootummaatti maxxanuulleen mootummaa siin miidhaa maqaa paartiilleen balleessa. Tokko. Paartii qabatanii garuu paartii sabaa biyya caalchisanii waan paartii xiyyaa malee dantaa sabaa qilee adeemtuun hin ta'u jechuudha. Paartii ofiis cimsachaa dantaa sabaatiif biyya ammoo sanii ol cimsanii deemuun dhaabbilee siyaasaa hundarraa kan eegamu ta'a. Dhiibbaa fi deeggarsa uummataa kan biyya keessaa biyya alaa barbaachisa. Hojiin eegalame kun akka bakka gahuuf walwannaan eegalame kun akka bakka gahuuf hojii guddaa eegamu uummanni keenya dhiibbaa guddaa godhuu danda'uudha qabdan jechuudha. Warra mootummaa irra jiru irrallee warra mormitoota irrallee biyya keenya keessa nageenya akka jiraatu filannoon ifaa bilisaa akka jiraatu nama hidhuun nama ajjeesu wal ajjeesuun akka dhaabatu dhiibbaa guddaa godhuu danda'uudha qabdan. Bakka immoo waan isaan gaarii tolchanitti cimsu deeggaruu hamilee kennuufii danda'uudha qabdan jechuudha. Dhaamsi tokko anis ni qabu kana. Egaa waa'ee isaaniif waa'ee keenyaa kana jedhani hoo. Hanga ammaa akkuma beektanitti aktivistii xiinxalaa hoogganaa miidiyaa ta'ee gamaa gaman waliin dhahuun isin gargaaraatu hin ture. Ergatti biyyatti galee immoo harrii xiyyattis fayyadamee akka jaarsatti Somaaleef Oromoo jidduuttis dhaaba kanaaf ka'an jidduuttis hedduu yaalaa ture jechuudha. Garii itti milkoofne garii itti qaanoofne humaa miti sabaaf goone. Kanaaf baay'ee yaalle hammi tokko bu'aa buusee jira. Haala amma jiruun garuu keessattuu duula Oromoo irratti guddaa banamee deemu kana ofirraa cabsuudhaaf dogongoroota keessaan uumamaa jiran karatti deebisuudhaaf moggarra dhaabachuun akka nan baafne anis warri wajjin dhaleenus gara amanuutti dhufnee jirra jechuudha.
Kanafu filannoo itti aanu keessatti anis jaallan paartilee adda addaa keessa jirrus filannoo san keessatti hirmaachuudhaan dhugaan Oromo Akka kaadhi mamaatitti ummata Oromoo ummata kiyya kan kaleessa gaafa waadaan galuuf nan shakkin gaafan gargaarsa gaafadhu na biraanaafin dheengadda ammoo bahee du'a na oolche san maqaa isaa kabachiisuudhaaf nan hirmaadha jechuudha. Filannoon as deemu kun akkuman jeetti filannoon as deemu kun ummata keenyaaf saba keenyaaf biyya saniif naannoo saniif murteessaadha. Filannoo san keessatti madraka fi foorami kam irrattu dantaa Oromoo ejjannoo Oromoo dhugaa Oromoo shakki mamii takka maletti calaqqisiisuudha barbaachisa. Shakki mamii takka maletti. Oromummaan ittiin saalfannu hin jiru. Oromummaan ittiin saalfannu hin jiru. Oromiyaan dabarsinee kenninullee hin jiru. Seenaa boonsaa qabna. Dharannu irratti hojjetame malee dhara warma irratti hin hojjetamu. Daangaa nuti darbe malee daangaa namaan ceene. Dhugaa kenna awwaalamee ka warmaan tuyin. Dhugaa Oromoo, fedhii Oromoo, dantaa Oromoo, kaayyoo Oromoo, dhugaa qabsaa'oota Oromoo waltajjii kamirrattu afaan kamiinu abbaa fedhe fuuldurattu falmachuu danda'uudha qabna jechuudha. Dhugaa himachuu danda'uudha. Kanaaf bifa kamiin paartii kam keessatti sadarkaa kamitti hin hirmaadha kan jedhu anis itti yaadaan jira. Hoogganoota kaan wajjinis mari'annee jirra. Hoogganaa asii deebi'e. Gaaddisa hoggansa Oromoo jalatti teenye bifa kamiin sadarkaa kamitti yoon hirmaadhe tokkummaa jaarmee wantoota kanaa cimsuu danda'a. Ce'umsa kanaa bu'aa buusuu danda'a. Mooraa siyaasaa Oromootiif cimina ta'uu danda'a kan jedhu waliin mari'annee murteessinaa jechuudha. Murtii kana kan hin beekne. Wanni waadaa gallu garuu. Wanni waadaa galuu barbaadu. Filannoo asaanuu keessatti. Korojoon Oromoo hin hatamu tokko. Dhugaan Oromoo hin awwaalamu, seenaan Oromoo hin xuraawu Oromiyaa irratti nama ummanni keenya filate qofa malee kan korojoo hatu, kaalagaan ergatu, kaalagaa shelleqatu hin filatamu jechuudha. Kan mirkaneessa. Kanaaf tarsimoo lafa baafannee lafa kaa'innee jira. Itti qophaa'aa turre yeroo gabaabaa keessatti gara kanatti kan seennu ta'a. Yaada keessan, deeggarsa keessan bifa adda addaatiin nuuf dhiyeessa. Yeroo murteessaa keessa jira jechuudha. Hantuunni deessee eegerra hoggaa ga'e kan taane. Kanaaf namni keenya wal dhaga'u qaba. Filannoo kana keessatti illee akka shunkurtaa gullitiitti qoqqoodamne hin seennu. Kan waadaan isin gala. Waan takka hin shakkina. Dooktar Mararaanis, Daawud Ibsaatis, Kamaal Galchuutis karaa irratti ejjennoo waloo qabanii jechuudha. Shakkiin tokko hin jiru. Warra walii galluun, warra dhugaa Oromoo irratti walii galluun, warra ejjennoo Oromoo irratti walii galluun, mooraa takka jalatti. Gaaddisa takka jalatti, caayaa takka jalatti dhugaa Oromoo takkittii qabannee Oromummaaf Oromiyaadhaaf ni falmanna.
warra tanarratti garaagarummaa yaada qabnuun wal kabajne walii beeyne dorgommii keessa seenne yoo mo'anne fudhanne yoo mo'amne kennine ummata oromootiif oromiyaaf mootummaa isa fakkaatu gadhaabna jechuudha. Sadarkaa biyyaattis sadarkaa Itoophiyaattis moodeelii Oromoo dhiyeessuu danda'uudha qabna jechuudha. Baala taraan hunjaanii naggaana taraan teenyan dhufu. Taraas yoo taate biyya ormaati taraa salfiin qabanne waggaa 150 qe'ee teenya irratti taraa eegganne beektu. Qe'ee teenya irratti illee humnaan uummata keenya irratti hin fe'amu. Filannoo isaatiin yaada qabnu, imaammata qabnu, tarsiimoo qabnu lafa keenya uummata keenya keessa ni filamna. Sadarkaa biyyaatitti illee waan gadaa Oromoo qabdu, waan safuu Oromoo qabdu as baafne uummata biyya keenyaatiif dhiyeessine kan uummanni biyya keenyaa sabaaf sablammiin dhiyeessuun walitti daballe areera Itoophiyaaf gaanfa Afrikaatti ta'u ka shuruuf kaan Oromootiif sabaaf sablammoota keessaa mul'atu gad dhiyeessuu danda'uudha qabna. Kana gochuudhaaf walhubannaa hoggansaa gaafata, waliin hojjechuu miseensaa gaafata, deeggarsaaf dhiibbaa uummataa gaafata, gargaarsa rabbii gaafata. Ka biraa shellaqannaa alagaan barbaachisu jechuudha. Kanuma gahaan. Kuma yeroo hunda qeerroodhaan jedhu hedduun keessan manguddoo dhugaa qabna qabnu akka hin qabnu dhugarraa gorree kijiba takkittiidhaaf danga ormatti hin dabarru dhugaa ormaa hin hirribnu teenya immoo dabarsine hin kennine. Kaleessas tokkummaan kaane. Qawwee osoo hin qabaatin dukkana keessatti abboonni keenya ijatti babaasanii tokkummaatti waan amananiif duu osoo beekanii ofii hafanii qabsoo baraarsinan jenne dhabamnee tokkummaa Oromoo dhiiga keenyaan dhaabsine yeroo magarsaa bariifaan wareegamanii nu uumani jechuudha. Tokkummaa Oromoo qabna jechuudha. Tokkummaadhaan qabsoofna kirichaaroodhaan hin qabsoofnu kirichaaroodhaaf hin gurguramnu jechuudha. Miira qofaan hin oofamnu. Hawwii qofaan hin oofamu. Beekumsa qabnu gorsa abbootii teenyati fakkeenya addunyaa walitti fidannee tarsiimoo baafannee tarsiimoo saniin masakamu. Humna teenyan, hojii teenyan, tokkummaa keenyan, dhugaa keenya qabannee rabbiin gargaarsifannee ni injifanna. Nagaannaa bulaa galatoomaa.